Inni ka alaa dhufee ka manaa baafatee itti yaade. Deebisaa si deebisanii jiran. Saa walala. Ooy. Sanumaa deebiin. Kana ooftu. Yaa. Kana ooftan. Way deebisanii likkuma deebisanii warra balgaa baay'ee warra moota nama wayii si haafitoon jedha. Oromoo sana sitti tolteemi. Wallahi ni jaaladha. Ani immoo yeroo ati Oromoo. akkasitti bohaartee kolfitu kan adda sana jedhu. Gatiin godha. Yoo amma ka iddoo inaan jette niin du'a dirqa qabadee yoo amma du'u inaan jette qabadhu dirqa La. dirqa qabadhu Hin feenu obbo. Kana oofte. Kana oofte amma. Dirqa qabadhu bakka. Buku. Yee. Wallahi. Riqixximmi Safaataan safaataadha. Aburraa. dirqa qabadhu. Tara kamii dhume ati hin jedhu ani. Eh? Ati Arsiidhaan Harargee. Takkitti warra Harargee. Ati Harargee Qulqulleettii warra ta'e hin Harargee. Harargee ta'e hin jenne. Daa'imman warra Harargee. Egaa Harargee maa Harargeen Harargee maa si beekti khalaas. Maashaallah tabaarakallah. Shugguxii tiyya. Guyyaa arusni galee manuma sanii isin wajji bula haa guyyaa duraa. Oi. Awaa. Maa. Waan rakkoo. Oromoo sagalee mukaa. Xaabiyaa kalaqalte. Jechuun Xaabiyaa waliin. maal rakkoo qabaa? Maal gootatti maa guyyaa san? Malachii goota. Guyyaa halkanuma duraa saniin bula. Oi. Eessa bultaree mana mushurraa bultaree mana mushurraa bultamoo mana akkam maal jechuudha? Musharraan maal? Misirroo. Mushurraa jechaan fuudhee gaafa galu ati maal godhuu? Jechuun halkan san maal rakkoo qaba halkan san baqa halkan san annumaan bola obboleettii tante qaaliidhaami namoota irra ani namoota irra fitti na dhiyeessitaami. Saa walala. Jiru wanna akkana. Ee ofiisi dhiyeessa nama hundarra. Kana oofti lubbuyya si deemaa jirtu. Inna. Lubbiyyaan si deemaa jirtu. Egaa Arisii jiru nan caqas. Egaa lubbiyyee. Egaa amma fakkeenyaaf gisee arusni galee qashote guyyaa arusni gale san halkan sanneen bulaa halkan san booda isinii wajji bulaa. Ani uffata keessan isinii miicaa innaa nyaata faxara isiniif hin godhaa iraada isiniif hin godhaa. Achi multure. Si galee Ayyaa. subii kee jechuudha. Ayyee. Bakka hunda bishaan isin waan barbaachisaa ta'e uffata keessan isin babaasee maal jehee kana kana godhee fataa isin godhee jechuudha. Achi Ani- booda. Ee kan. Achi oofaan jirtu. Isiin dalagaa ni deemtee migize gizee gizuma isiin dalagaa deemtee atillee obboleettii tiyya xinamee jettee. Oi. Oi. Kana oofta. Hattu. Hattu salaattu. Yaabee karaa biraan barka gochuu jirra. Salaam alaikum. Oi. Yaabee nu turaa gara kanan taala biyyee. Wali kalaqala. Ee kana oofti lubbiyyaan irra gino. Amma fakkeenyaaf amma gisee harka ishii waan jettu filata kan qabdu. Eh. Maali rakkoo qaba? Rakkoo qaba? Tara rakkoon qabu. No. Normaal okay. no. No. Amma bakka ni jiraame halkan sana arusni haa galu aanaan biizee isnetaa hogguu bakka arusni gizee ta'e aruuza gizee arusni gale faxira keessan anarra hiranni keessan anarra uffata keenaa si mica uffata si anaatu miicaafe waan barbaachisa mana asnaa jiru kana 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 akka xayyaaraatiin godha bakka Achi booda. isin bakka walumatti jaarsasii bakka gammachiisuma malee isii wanti si qabatu fataraanaa godha waan barbaachisaa ta'e anaatu godha. Okay? Anne ula. Maalumaa ulataa kana muluu naa kabaltaati lubbiyyee mindin noosu. Maalumaan siif godhee ulataan kun muluu maaliif? Kana hunda yeroo naa gootu kana akkam dubbiin kun Ani jaalala keeti fasoo hin ta'in obboleessa kiyya. Ani yoo ati fuutee bultii jaarte arsiifin gammada. Wallahi laazim. Maaliif? Gammachuma kiyyaa fi Eh gammachuma. Yaa! Yaa amma haa bar beekta namni haruma dhufee siin jaaladha. Haruma dhufee siin jaaladha. Bakka sanii adda naa baasi. Yeroo isin Yaa dalagaa addaa si deemtee baasa. bakka sana. Amma fakkeenyaaf already namni tokko dhufee siin jaaladha jee yoo walitti himate adeemsuma No, keessa no, haala malli namaa. Isaa miti Jechuun laali. kiyya achi biraa miti bar bakka yeroo amma dalagaa Bakka isin yeroo deemtu isin fa'a. dalagaa deemteettu san. Bakka sana adda. Yaa siifin hima fatiyyee tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e siifin hima. Okay. Amma fakkeenyaaf inni kun already namni wal ani ishiin jaaladha ishiin na jaalatte jee namni walitti ni himata si galee. Achi booda adeemsuma keessa yaanii bakka adeemsuma keessa wal jaalachaa namni kun walitti dhiyaachaa deema akkasii bara isaa walalaa. Sa? Na achi booda ani jechuun jaalala anaaf ta'e walitti hin qabu. Obboleeyyiin innaa isii gisee futi waan barbaachisaa ta'e isiniif hin godha. Atilleen akka ganama subiin kaatee ispoortii dalaydee maal wanta akkaan. Walitti hudhe kuno. Kana of biyya. Walitti hudhe kuno. Walitti hudhe kuno. Ija akkasi goggootee inni hin godha. Eh? Ispoortii. Ina oguu isin abba fakkeenyaaf afaan obboleeyyi amma nama hunda rafitti na dheessita akkam lubbuyyee. Eh, beekamaadha inni. Oo. Ay. Obboleettii xiyyaa. Oo. Lubbuyyee maaltu fide? Lubbuyyee maaltu fide? Kedi kabala. Obboleettii xiyyaa sirriitti ofitti dhiyeessa. Ofitti na dhiyeessita amma oguu isin kote amma obboleettii tiyya tana namni obboleeyya kan wal jaalatan bichi miti. Obboleettii tiyya ishiin tunis obboleettii tiyya obboleettii rabbiiti. Jettee gize gizee mana na bira dhuftee qamaatee deemuu dandeessa kifilii kiyya sii galee. Okay. Likkii oofaan jirtu. Likkii oofaan jirtu. Likkii oofaan jirtu. Ogaati kilaasii kiyya dhuftee qaqqamaatee bakka anaafis suuta suuta adeemsa keessa walii galuu dandeenya. Akkuma walii galletti Likkii oofaan jirtu. Ay. Oi. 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 Uffati dhaabee kana keessaa banu walaa na dhukkube. As biratti manaa ta'uu qaba dubbiin. As biratti waan naa galitti jira. Daddaafne xaabiyaan kun rakkoo Waliigalteen qaba. anaafatti waliigallu obboleeyyanii kamiree waliigalteen bira. Adeemsa keessa wanni waliigallu maali? Jechuun waliigaltee keenya obboleeyyanii already obbolummaatti jiraanna innaa amma wayii fuutee hin fuune bar dardara jaalallee qabda malee namni wal jaalate waliin harkatu hireen qoda rabbiiti. Si galee? Kana oofta kuno. Beekee bara amma iddoon naan Abiyyatte. galee hin galle bara. Iddoo akkas jette sanitti already ati obboleettii walii erga galle akkamitti booda adeemsa keessa kam walii galle duraa walii galle irraa obboleettii qaaliidha. Gaariidha. Obboleettii namni dhage obbolummaan tun bifa meeqatti jirti?